Yaa obboleeysoo, wahuma shan yoonifi ka dandeeysu taate laal, waa shan. Waa shan qabaachuu yoo dandeeyse, dilii feete dalagi jeen. Waa shanan irraa takkuma qabaadhu yaa. Yoo waa shan irraa woma takka qabaachuu ka dandeessu taate, waa takka humaatii miti. Dilii dandeette fufadhu jeen. Waa shanan san dandeeyaa laatan. Ati yoo dandeeysa, isiniifin hima takka takkatti haa dubbadhu dhaggeeffadhaa. Tokkoffaa jeen. Yeroo lubbuun tantee tun kara dilii si yaamtee si yaamte Rabbi duraa dhokadhu jeen. Bakka Rabbiin sin garre dhaqi jeen. Kalaas cufadhu dukkana dhaqi Rabbi duraa dhokadhu jeen. Rabbiin sin argini. Hogguu kana gurbaan jeettuu bayaa obbaleessoo. Eeysaan Rabbi duraa dhaquu danda'a? Rabbiin ya'lamu khaa'inatal a'yuni wa maa tukhfi suduur. Ija suuta akkasii waa dhooytuu fi waan onnee keessatti ati dhooyfatte ni beeka. Waan mixiin gurraattiin calaqaa gurraacharra halkan gurraacha keessa deemtu. Daleeydu beeka Rabbiini akkamittiin Rabbi duraa dhokachuu danda'a jeen. Ahaa akkasii. Eega Rabbi duraa dhokachuu hin dandeenye. Waa shaniin sii dhiyeessuu deema ta biraa ta daleeydu takkaa sii hima jeen akka dileeytuuli. Haayatame. Dachii Rabbiirraa bahi dachii namaarra ta'anii ka'a. Nama badiin dalaganii dachii isaarraa bahi jeen. Kalaas eegattiyuu duree deemte dachii isaa dhiisiifi samii isaa jala hin jiraatin bahi ta biraarra dhaqi jeen. Yaa obbaleessoo duuba wannummaan arkameewu Rabbii arkamsiise. Dachii Rabbii irraa bihee eeysaan dhaqaa jeen. Hay ammas Rabbi duraas dhokachuu hin dandeessu ee hin danda'u. Dachii Rabbiitii fi samii Rabbii jalaas bahuu hin dandeessu lama. Hin danda'u. Hay akkas taatu carraa sadaffaatiin si himaa kana mokkoriitii dilii dandeetti ooffadhu jeen. Tami. Rizqii isaa akkana itti hin nyaatin. Maal sii godha? Eegattii hudii looyte. Rizqii isaa hin nyaatin, hin dhugin, hin uffatin. Godhii Rabbii guututti irraa achi bahi jeen firraa maal sii godhaa miti. Hoguu kana duuba yaaboo duuba rizqiin ta Rabbii malee eeysaaniin godhii Rabbii irraa achi bahuu danda'a. Nin duroomuu nin danda'a hanga liphii ijaa takka hanga liphii ijaa takka sokondiidhaa mi waan sokondii gadi ani duuba tola Rabbii irraa duroomuu hin danda'a. Hay kanaas hin dandeessu ee carraa biraatii hafe jeen akkas taatu haaya carraan biraa goyyoomaa malakul mawtiin si dhufe lal. Lal lal. Malaayikaan du'aa hoggaaniif isin dhufe firraa dhorki jeen. Hin du'an. Mee akkana jiin ajjeesi jii firraa dhorki jeen malaayikaa du'aa. Yaaboo duba malakul mawtii naa miti. Jajjabaa fadhe. Ka akkamiin ana jee ka an rabbi jee. Mootii fadhe ka waraana ifiin marse. Kana hunda cii godhee rarraasee fudhufanii irra tottophatanii kaanis akka amantii isaatti kaanis kaanis ka gubanii fi ka awwaalan jidduu gaggeessanii akkamitti hin danda'a jennaan. Ahaa dhaggeeffadhu gaa. Rabbi duraa dhokachuu hin dandeessu. Ee. Dachii Rabbii jala irraa bahuu hin dandeessu. Ee. Rizqii Rabbii dhiisuu hin dandeessu. Ee. Haaya kutimmas Kan guyyaa malakul mawtiin si dhufes malakul mawtiif irraa deebisuu hin dandeessu. Een danda'u. Akkas taatu carraa xumuraa tokkicha kana mokkoradhu jeen. Kam jennaan guyyaa qiyaamaa hoggaanii fi zabaniyaan dhufte waardiyaan ibidda jahannamee fi kun dhufan firraa dhoorkuu. Akkan ani hin firraa hin dhoorkaa jalan deemuu guyyaa ibidda jahannametti hin na deeman. Shanaffaa kana hoo dandeessaa jeen. Sangaa namni ta addunyaa tanaa waan hammanaan jette kana. Rabbi jalaa dhokachuu hin dandahin, rizqii isaa dhiisuu hin dandahin, dachii Rabbii irraa achi bahuu hin dandahin, haya, malakul mawtiif irraa dhorkuu hin dandahin, akkamittiin guyyaa qiyaamaaf irraa dhorkuu dandayaa? Warra ibiddatti hin adeemu jennaan, eega waa shanan kana hin dandeenye yoo waa shanan kanarraa takka dandeesse dilaayin siin jechuu deema. Eega waa shanan kanarraa takka kan hin dandeenye taate dilii dhiisuu hoo hin dandeessu jennaan, wallaahi tanaan naarra wayyaa nin dhiisaa jeen. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya ni dandeenya waa shanan kana hin dandeenyu. Saniifuu badii lakkifnee karaa Rabbii akka deebinuun isinin ja'a.